sagantaa BBC afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashamaa akkam ooltan hordoftoota BBC afaan Oromoo sagantaa keenya kamisa galgalaa eegalleerra. Qophii kana kan isin biraan ga'u Galaanaa Balayii. Naannoo Oromiyaatti buufataalee shanitti qorannoon koronaa vaayiras gaggeeffamuu eegaluu fi hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa keessummaa keenya. Naannoon Tigraay har'a eegaluusaa warra miidhageenya jirranii naannoon Tigraay gaasii kana dursee kan dhiyeesse nuu ture. Kanaafuu kan isaan eegale taanan keenyas boruu kan adaamaa eegaluu ni danda'a. Dhiibbaa weerarri koronaa vaayiras dinagdee Itoophiyaa irraan ga'u. Muuxannoo ogeettii fayyaa Ameerikaa jiraattu. Kuba gara biraa qaban sanarratti koronaan kun dabalamee hafuura baafachuu dadhabanii maashinii ventileetar jedhamutu hafuura baafataaniif jechuudha. Abbaa qabeenyaa hoteela isaanii hospitaala koronaa haa ta'u jedhanii fi ooltii addunyaas isin biraan geenya. Nu waliin turaan isiniin jedhu. Itoophiyaan sa'aatii 24 darban namoota 65 qorattee hunduu COVID-19 irraa bilisa ta'an ministeerri fayyaa akka beeksisetti lakkoofsi dhukkubsattoota koronaa vaayiras irraa bayyanatanis 3 ga'eera. Gama kaaniin naannoon Oromiyaa fi Amaaraa qorannoo koronaa vaayiras eegaluuf akka jedhan ibsaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa bakkeewwan 5tti qorannoo koronaa vaayiras eegaluuf ta'uu beeksise. Hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaa BBC'tti akka himanitti bakkeewwan kun Adaamaa, Naqamtee, Jimmaa, Sabbataaf Harariidha. Habtaamuu Xibabuu qorannaan yoom akka eegalu Dr. Mangistuu gaafateera. Hojii hagaa ammaa hojjetamaa turan keessatti rakkoo guddaa ta'e kan nu qoraa ture naannoo keenya keessatti iddoon qormaata laaboraatoorii jiraachuu dhabuusaatiin walqabatee magaalaa Finfinneetti erguudhaan laaboraatoorii hagaa ammaa hojjetamaa kan ture. Yoom eegaluu akka danda'aniif akkasumas eenyu faatu qoratamuu danda'a kan jedhu natti himame. Gaariidha. Laaboraatoorii sana walqabatee wanni guutamuu qabu. Kanaaf kiitii kan jedhamu kan kiitii qorannoodhaaf barbaachisan. Kiitiin kun akkuma beekamu biyya kana keessatti iddoo tokkotti kan hojjetamaa ture. Qoodamuu qaba wiirtuun Finfinneetti fayyadamaa ture sun. Maashiniinis akkumatti galee kaalibireetas ta'ee jira waan kiitii muraasa fudhannee boroo kan ibsaan qorannoo jalqabaa eegaluu ni dandeenya qophiyaan manii qabu. Kan boroo eegaluu danda'u isa magaalaa Adaamaati? Boroo kan ibsaan. Maaliif amma kan nu qabee jiru ogeessaa mootii maashinii mootii kiitii qorannoo kanaaf barbaachisu. Naannoon Tigraay har'a eegaluusaa warra miidhageenya jirraniif naannoon Tigraay gaasii kana dursee kan dhiyeesse nuu ture. Kanaafuu kan isaan eegale taanan keenyas boruu kan Adaamaa eegaluu ni danda'a. Mee namoota akkamiitu qoratama dooktar? Tokkoffaa shakkamtoonni ulaagaa guutan. Lammaffaa warri tuttuqqaa dhibeen kun irratti argamee jiniin qaban saamunni ni fudhatama. Sadaffaa immoo sadarkaa hawaasatti maaltu jira kan jedhusan hubannaadhuma argachuudhaaf saamunni muraasni ni fudhatama. Baay'ee kan komatamaa ture biyyi tun qorachuu waan dadhabdeef malee dhukkubsataa baay'eetu hawaasa keessa jiraa kan jedhu kahaa waan ture inni dhugaa immoo wali kan jedhu adda baafachuudhaaf nama 250 kaleessa magaalaa Adaamaa keessatti saamunni fudhatamee jira. Kanaafuu bu'aansaa dhiyeenyatti kan beekamu ta'a jechuudha. Bu'aansaa dhiyeenyatti kan beekamu ta'a. Mee laaboraatooriiwwan kunneen walitti nama meeqa guyyaatti qorachuu akka dandeessisan wanti beekamu jira amma. Ammaaf akkas jechuun rakkisaadha. Maashinii meeqan fayyadamna dabalataanis ogeessa meeqa hojii kanarratti hojjechuu kan danda'u kan jedhuu fi jala jala ammoo sirriitti hojjechuu kan qabnu jarjaraan. Waan hin dandeenye keessa gallee lakkoofsa baay'ee hojjenne jennee lakkoofsa kaawwamuuf sabbirachuudhaaf qulqullina tajaajilaa koompiroomaayiz gochuu hin qabnu yookaan cabsuu hin qabnu waan ta'eef kanaaf amma lakkoofsa odoon ta'een qulqullina eegumsan guutuu haala inni danda'uun qopheessuun gaarii fayyada. Dhimmi biraa dhimma samuudaati. Dooktar, samuuda akkamiitiin qorachuu danda'u wiirtuuleen kun kan jedhu nutti himame? Saamunni qaama adda addaa irraa fudhatamuu danda'a. Beekamuu kan qabu dhangala'aa qaama keenya keessaa bahuun kan yommuu ta'u waan ta'eef keessattuu afaan keessatti waan jiru. Maaliif vaayirasiin kun yeroo baay'ee kan afaan keenya keessatti baay'ateef garaan biraa deema waan ta'eef toora kanirraa saamuda fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Magaalaa Finfinneetti giddugalli qorannoo dabalataa lama hojii kan eegale yoo ta'u naannoo Amaaraatti immoo Baahir Daar, Daseef Gondaritti qorannoon eegaluuf jedha. Hoteela Abbaa Darbii 8 Teetaas jedhamu magaalaa Adaamaatti argamu birrii guddaadhaan ji'oota dura kabitan abbaan qabeenyaa obbo Abiy Ababa hoteela koo gara hospitaala rifaraalaa koronaa vaayirasiittiin jijjiiree miidhamtoonni tola akka yaalaman hin godhaa jedhan. Abbaan qabeenyaa kun meeshaalee wal'aansaaf barbaachisan birrii miiliyoona 150,000 bituun hospitaalicha ji'a tokko keessatti xumuruuf akka karoorfatan dubbatan.
ቤቱን ከሆቴልነት ወደ ሆስፒታልነት የምንለውጠው ትልቁ ምክንያት ኮሮና ቫይረስ መነከነ ሆቴል ራ ገረ ሆስፒታላት ጂጂሩፍ ሰበብ ከንቴ ኮሮና ቫይረስ ይል ከናፉ አመ ቢያላቲ ሜሻ በርባጭሶ አተተማን ውያ ኩደሽኒ ሀገሰዱማ ከይሰት ገልችኒ ሆስፒታለች ጥምሩፍ ከሮፈነረ ገሞንኩን ደርቢ ሰደት ቀበ ለፈካሬ ኩመቶ ኮፊ ዲበለማ ፈፍተሚ ለመረቲ ገሞ ጉዳ ኢጃረሜዳ ዱረጋፈ ኢጃረሙስ አከ ሆስፒታል አፍተውት ያደሜ ቦደ ገረ ሆቴላት ከንጂጂረሜታውን ጨራ ጋሪድ ተኡስ ባሲ ሄዱ ጋፈተ ሆስፒታለ ድኩብሰቶታ ዲበሸኒ ወልጪብሴ ወላኑ ተውደንዳ ሆቴለ ከነ ሆስፒታለት ጂጂሩን አማ ቦደ ባሲ ሚሊዮን ዲበቶኮ ሀጋ ሚሊዮን ዲበቶኮ ፍሸንተማ ባሲ ሱደንዳ ሆስፒታለ ሪፈራ ላ ጉዳታ አመ ጀልቀብ መራው ሚረነት ደጋሚ ሲትሙን ደንደው ሚረገመቹ ጉዳቱ ነት ደጋሚ እና ጅማሪው ራሱ የተሰነግነት ለነክራችሁ BBC afaan oromoo caqasaa jirtu gidduutti moodeessaalee gaggabaaboon gurra simbuusa mootummaan Itoophiyaa tamsa'ina koronaa vaayirasii ittisuuf hidhamtoota dabalataa 1559 dhiifama gochuu pirezidaant Saahilewarq Zawudee beeksisan chaayinaan magaalaa shenzeenitti foon adurree fi saree nyaachuu fi gurguruun dhorkame seerri kun kaba'ee weerarri koronaa vaayirasiif foon bineensota daggalaa waliin akka wal qabatu yeroo baramettidha saatiiwwan 24 darban keessatti keeniyaan namoota koronaan qabaman 29 ta'u mootummaan keeniyaa ibse namootni vaayirasichaan qabamanii turan lama ammoo du'aniiru namootni vaayirasichaan qabaman haga ammaatti 110 ga'aniiru Presidentin Philippines Rodrigo Duterte tatamsa'ina koronaa vaayiras to'achuuf ajaja manaa hin bayin jedhu kanneen didanii bahan qaamni nageenyaa dhukaasee akka ajjeesu ajajan ittisa koronaa vaayirasiif sochii dhorkuu fi mana keessa akka turamu taasisuun dhiibbaa hin yaadamne qabaachuu malaa jechuun daireektarri olaanaa dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhanom akeekkachiisan kanaafuu biyyoonni lammiileen isaanii nyaataa fi waan jireenyaaf barbaachisu argachuu isaanii akka mirkaneessaniif waamicha taasisaniiru odeessa keenya itti aanuun sababa weerara koronaa vaayirasiitiin dinagdeen Itoophiyaa qormaata cimaa keessa seenuu akka danda'u hayyoonni dinagdee dubbifne himan walitti qabaa waldaa ogeessota dinagdee Oromiyaa kataan Dr. Guutuu Teessoo fi oditarri waliigalaa Oromiyaa obbo Gammachuu daldalli biyyoota biroo wajjin godhamu cufamaa dhufuun dinagdee biyyaa hedduu akka miidhu wal duraa duubaan dubbatu. Itoophiyaan biyya gargaartarratti hirkattii jiraattudha. Wanti nuti biyya alaatti galchinu gara biliyoona 18 fi dolaara Ameerikaatti kan tilmaamamu wanti nuti biyya alaatti argannu immoo gara biliyoonii 3 duwwaadha. Wanti gidduu kana jiru hundumtuu gargaarsaa fi liqaan kan argamudha jechaadha. Liqaan gaafa biyya akka Ameerikaa, biyya akka Kanaadaa, biyya akka Jarmanii, Awustiraaliyaa kun raafamanii tokkoffaan Itoophiyaan gargaarsa addunyaarraa argattutu jalaa raafamaa jechaadha. Biyyoonni kun ifi isaaniiti jiru rakkoo balaatti dhufe keessaa bahuuf dandamachuu fi wareera guddaa keessa jiru sababatee fi Itoophiyaan galii guddaa gargaarsa guddaa argattu irratti ba'aa hamaa fidee dhufuu danda'a. Hoteelli isaa bacuufameef, iddoon paarkingii isaa bacuufameef, warshaan isaa bacuufameef Itoophiyaawwan baay'een hojii dhabanii mana jiru. Hojii dhabanii mana jiru jechuun wanta biyyatti argan hunduma isaa ekspoort wanta goonus laaluu danda'edha. Ekspoort gooneeti. Onnoo arganna foreign currency arganna demanding gama sanaan jirus laaffataa deemaa jira biyyoota guddatan keessattis ka jiru fakkeenyaaf abaaboo fudhachuu dandeenya buna fudhachuu dandeenya the whole chain yoo laallu laafaa jira nuuf maybe kana keessaa wanti gaariin tokko ta'ee kan mudatu gatiin bobaa gabbuu qofa. Maal godhamuu qaba jettanii yaaddisiinii rakkoo kana qolachuudha. Biyyoonni guddatan akkuma hubattu dinagdee isaanii bayyanachiisuu fi tarkaanfii adda addaa fudhataa jirani. Mootummaan keenyas humna qabuun tarkaanfii amma fudhate waliinuu dhageenya jirra fakkeenyaaf baankoleen liikwiditiif jedhanii akka rakkina jedhee baankii biyyoolessaa irraa gara bilishanii akkanaaf alookeetiitti akka ta'u tarkaanfiin fudhatamee jira kun tarkaanfii guddaa. Meebii kanaan alattis kan biraa kan laallamuu qabu wantootni akka taaksii deeggarsa haga ta'ee akka argatan gochuudha. Meebii
karatasa gadigu sudabala tejecho kanin de garane namon hoji satan bane kozo tarkan fitra tawo kabajele tiniyata amma ka same ikallekin irati business masakache drajer investment ina kamta utrajer hali daldalekin ina kamta utrajer jidame social normalization hawasu kuwali dali wal age wal yojin jinuta en total complete shutdown it ga fademu dinagdin biye kana qormata ke saboda fakisati galwanda akka addunyaatti namoonni miiliyoona tokkotti siiqan koronaa vaayirasiin qabaman keessaa 2015 kataan ameerikaa keessatti argamu pirezidant tiraamp hubaatii dhukkubni kun lammiilee irraan gahan xiqqeessuuf gargaarsa biyyoota biroollee gaafachuutti jiru yeroo ammaa biyya ameerikaa bulchiinsa minnesota yuunivarsiitii fairview healthcare system keessatti narsii ta'uun tajaajilaa jiru aadde hurriyaa yohaannis ogeettiin kun akka waliigala hanqinni waan jiruuf hospitaala isaan keessatti hojjetan keessatti maaskii tokko haga si'ashanii akka godhatan itti himamaa jira ammayyuu itti aanaan namni dhukkuba kanaan shakkamee gara isaanii yeroo dhufu tajaajila akkamii akka isaan kennaniif gaafateera. Bakka sadiitti ilaalu dhukkuba kanaa bakka mallattoon laaffatee mul'atuu fi mallattoon jabaatee mul'atu mallattoon immoo baay'ee lubbuudhaa fi hammaataa ta'e jedhanii mild symptoms, moderate symptoms and critical symptoms jedhanii kan ka'antu jira. About 80% warri ta'an kun symptoms mild agarsiisu immoo maalidhaa akka utaalloo siqabee mataa bo'uu qaama ho'inaa waan akkasii yoo agarsiiste si gaafatanii telefoonaanii. Garuu sagaleen keenya the shortness of breath yoon qabaatanii mana hospitaala kottu siin jedhan manuma turiitii achumatti of ol aanii ho'ina qaama keetti gadi buusu qoricha fudhadhu jedhanii masittu. Yoo garuu mallattoon kee waan hin ammasiin jedhe kana qaama ho'inaa mataa dhukkubbii yoo agarsiise isarratti dabalatee immoo afurri yoo si cita tahe oksijinii waan si barbaachisuu fi hospitaala dhufta. Hospitaala dhuftee oksijiin teraappii kana fudhataa jechuudha. Inni sadaffaan siin jedhe sun immoo critical warri ta'an immoo yeroo baay'ee dhukkuba gara biraa waan qabanii fi dhukkuba gara biraa qaban sanarratti koroonaan kun dabalamee hafuura baafachuu dadhabanii maashinii ventileetar jedhamutu hafuura baafataaliif jechuudha. Isaantu warra criticaliidha isaan immoo percentiin isaanii baay'ee xinnoodha. Yoo kana lamman ta'e duwwaadha hospitaala kan isaan dhufan. Yoo dhufanis kan godhamuu fi koroonaa sana tiriitii gochuuf qorichi ammamaatti waan hin jirreefi. Rakkina already isa isaan qaban irra fakkeenyaaf yoo namni rakkina blood pressure qaba ta'e rakkina dhiibbaa dhiigaa qaba ta'e rakkina dhiibbaa dhiibaa sana kan gadi buusuu fi qaama ho'inaa kana kan gadi buusutti kennanii antibiyootikii adda addaatti kennanii tajaajilu malee koroonaa kan akkatti triit gootutu hin jiru simptomii isaa triit goota. Dhukkubichis immoo reefu babalataa jira waan ta'eedhaa fi namni baay'ee yaadda isin akka ogeessota fayyaatto of eeggannoo akkamii gootu hangam immoo si yaaddesse. Yaaddeessaadha garuu gahee hojii keenyaati waan ta'eef yaaddoofni ammammaatti manatti waan namoonni hafaa jiran of eeggannoo kan nuti goonu of eeggannoo namoonni gara biraa warri alaa godhan ana wanti nuti goonu jiru namoonni balbala irraa dhukkuba sanaan dhufanii yoo arginu akkuma sana qabanitti tiriitii gochuuf qophaa'aa jirra rakkinni keenya xinnoonni protective gear kan jedhan kana hanqina qabna amma fakkeenyaaf yoo kanaan dura. Maaskii tokko nama tokkoof dhimmatti baanee yoo kagalli taate amma garuu gatuu hin dandeenyu sana feeru goonee akka albaayyaa lamaan sadan amma shaniitti amma akka dhimmatti baanu natti himaa jiru kan warri dhukkubaa akka daayibiitiis blood pressure warri qabanii dooktaroonni warra dhowwaa jiru hojiin deemnaa jedhan. Ameerikaan dhukkuba kanaaf qophii akka hin taane pirezidaantii biyyattis ogeessonni biyyattis ibsaa jiru garuu biyya guddoo akkasii keessa wanta akkasii mudate dhameen eegamne kanaaf muddamni hin uumamne hospitaalas keessan keessatti. Uumameera amma rakkinni jiru ituu mootummaan dafee wanta kana hin qaqqabni vaayirasiin kun harkaa bahee dhuguma qophii hin qabnu gaafa isin jedhu akkuma protective gear kana maaskii fakkeenyaaf N95 kana fa'a kanaan dura qophiin sigilaa jiraate hospitaalli tokko baay'ina qaba kanaaf hanqina isaa qabna hanqina ventileetariitu jira hanqina maaskiitu jira. Tole ulfaadhu hurriyaa guddaa galatoomi. Thank you. Dhaggeeffattoota keenya Ispeen keessatti sa'aatii 24 keessatti namoonni 950 du'aniiru.